Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota yuutuubii kiyyaa, akkam jirtan? Akkam isaan feesbuukii jadiidaa, yuutuubiin keessa jadiida. Dhaqaa subscribe godhaa. Isa dhugaa subscribe godhaa. Aya, subscribe godhi, deemii godhii siin jaa, godhi deemii tokko. Isatti kaansu bakki isinitti gahe. Bakki isiniin gahe. Bakka gammaddan. Akkami, gammachuu jira moo maal isinii fakkaata? Yaabuu gammachuu hin qabnu. An gammachuu hin qabu gama kooti. Tokkoffaa, dhugaa kana akkam turrii natti dhaga'ama. Hayyoonni keenya eessa akka jirani isarraa kafee garuu maazariitii baay'ee yaadadhee jira. Bexaam itti naas kafee. Mi'a amma du'aa isinii godha. Amiin ja'a. Warra haadha keessa yaaddan. Dabbiin godhee hoggaa dhufa haadha keessan bira sinaa fidu. Indee hin danda'a malee hin fida. Rabbi sinaa fidu. Haadha keessan bira akka keessaniitti, akka kootti jechuudha, haadha keessan jaalattan isa dhugaa. Warra Facebook rabbi isin haa araaramu. Rahmatullahi alaikum. Ammaasii warra jaarsa fedhullee jaarsi ni haa ba'u. Aboo kallee nurraa dhiisaa kaasa, jaarsa maalii? Iboo amiin jee. Ijoollee Suudi Arabiyaa yeroo gabaabaa keessatti furmaanni isaanii haa ta'u. Suudi Arabiyaan haa bilisoomtu. Suudi Arabiyaan haa bilisoomtu. Ijoolleen bakkee jiran illee maftii argatan. Ijoolleen immoo Suudi Arabiyaa hidhaa jiranis maftii argatan. Yeroo gabaabaatti amiin jaa. Isarraa kafee garuu hayyoonni keenya hoggaa dhufu akka bayan la hoggaa dhufu Oromoon bilisoomtii argu feena. Oolee osoo hin bulchine, ayyaana kan osoo kabajaa jiru nu haa bayan hayyoonni keenya. Hoggaa dhufu garuu maal wal agarraa hin dagatinaa. Bilisoomneet wal agarraa. Qabeenya keenya fudhannee hattootarraa. Amiin jeekaa, qabeenya keenya malee bar kan namaatimi. Hayi, rabbi nu haa galchu kaa. Rabbi qabeenya keenya kan bade nu haa galchu. Maqaan Itoophiyaa jedhu akkana ta'ee laa daawon ta'ee Oromiyaan haa ijaaramtu. Oromiyaan ni ijaaramti. Hin ijaaramti. Oromiyaan hin ijaaramti. Maqaa Oromiyaatiin ni ijaarra. Qeerroo fi qarreen ni ijaarra. Lafee gootota wareegamaniitiin waadaa waliigalee ni ijaarra. Ni ijaaramti Itoophiyaan. Itoophiyaan farrasamtee Oromiyaan ni ijaaramti. Itoophiyaan wanti jame ni dhaabata. Afaan Oromoo afaan federaalaa ni ta'a. Qaalii waliigalli galma ni ga'a. Abbaa hin tana lafa keenya irratti. Ni fudhanna biyya keenya. Haaya, qaalii qabna kaa. Dhagaannaa tura. የእናት ክብር፣ የእናት ክብር ብዙ ነው ስናገር አልጨርስም እኔ፣ ብዙ ነው ውለታው አልጨርስም እኔ፣ አልጨርስም እኔ፣ ቃላት ያንሰኛል አልጨርስም እኔ፣ መናገር አልችልም ያሰኛል እኔ፣ ለራስሽ ተገፍተሽ እኔን ያሳደግሽ፣ ለራስሽ ተገፍተሽ እኔን ያስደሰትሽ። Ayyaan hoggaa dhufee eessa jirtaati, eessa jirtaati? Gammachuu koo guutuuf gammachuu kee dhabdee, ana guddisuudhaaf wanta meeqaa taatee, harmee hin daagadhu, seenaan kan kee guddaa, seenaan kan kee guddaa. Ayyaan hoggaa gahee kunoo si yaadadha. Ayyaan hoggaa gahee kunoo si yaadadha. Koflee koo taphachuu hin danda'u adda, hin danda'u adda. Simatu naaf ta'e ala jireenya koo. Galgala ganama suma yaadni kan koo.